ደረጀ በክሪ ሳባሎ ጅርቱ ይላ ኢጆለ ሙጨ አመድ ሙጨ ጅርቱ ይላ በገነጋን ጅራተን ከበጀም ተው ተጎተ ተው መታረርገ ሊጣ ከበጀሞ አቡ አብዱል ሀኪም ሙሉ ከበጀም ተው አደ ክረምታ ቡልቻ ቡልቺን ሰጎዲን አረርገ ሊጣ ከበጀም ተው ተጎተ ኡማተ ኦሮሞም የሶፍ ናኖ ሺ ከበጀምቶ ተከሱ ሞተ ናኖ ፌደራል ወራ ሲተርገምተን ከበጀምቶ ተጃርሶ ሊቢያ አቦቲ ገዳ አቦቲ አመንቲ አወሊ አዮት ደርገጎት ቄሮፍ ቀረ ገመተኮን ዋሚቸ ሞቱማን ሲኒፍ ጎዴፍ አዋተኒ ገመብሮቲን ቁቀመ ሲኒት ደጋብ ኢፍሰቹፍ አሲተርገምተን እንዳፍ ዱራን ዱርሴ ዋሚቸ ከበጃዳ ጃለላ ፋንቱማ አባ ሎሬቲ ነጋ አዱኛ ወገና ቃሊ ቀሮ ሰባ ከንተ ሙሜ ሚኒስትራ ወገንቶን ጅጅረማ ይስኒፍ ጎደሚ ፈዋተኒ አከሱመስ ደገሰ ጎቲቸ ራያ እቲ ሰብያቲፍ ዳበቹ ብነ ዳበቹ ሰገሌ ከሰን ነገሲሱፍ ከራብሮቲን ጎቻ ሱከኔሳ ወይረረ ጁንታን ወያኔ ፈርደን ሺ ብያ ፉመተ ከኛረት ገርጀብና ራወተን ተርካፊ ኦላንቱማ ሴራ ከመቺሱፍ ጀጅ ካባ ብያ ረት ገጌፈማ ጅሩ ኢሰ ጥሙራ እንጅፈኖ እንጎለቡፍ ቃማን ከራ ዴራ ቀጣሙርተኒ ቡይበይ ሄዱ ባተኒ ኦሎላፍ ኦሎልቶታ ፎቶ ጉረኝ ከኒን ሶዳቺሳም ዶርሲሳ ወያንቶታ አፋን ኦሮሞ ዱበተኒ ፎቶ እንጅልቢፈትን ሚረጢቂፍ ጎቱማቲን አሲት አርገሙፍ ኩን ሚላን ኩን ፈርዳን ኩን ኮንኮላታን ኩን ሞ መነ መነ ቴሰኒ ሬዲዮፍ ቴሌቪዥንን ወር ቃማፍ ቀልቢን ወር ድፋ ጅርተን ዱራን ዱርሴ እረ ደቡን ኡልፋልዳ ገለቶማ ይስኒን ጀቹ በርባድ ጉያን አልዳ ወራነ ሸሩር ኬሲቶታፍ ፈርዴን ኢሳኒ ብየኬን ረት በነን ኡፍራ ቆለጩፍ እብደ ኢሳም ቀብሲሰኒን ወድኔ ዳራ ጎጩፍ ወራነ ገጌሳ ጅሩ ኬሰት ቆደ ቦንሳ ባቻ ጅርተን ጭምስተኒ ኢትፉፉፊ ራያ ኢትሰብያቲ ፉምኖ ተነገኛ ጎቱማፍ ከበጃ ብያቲፍ ወሬገመ ቀቃሊ ከፈላ ጅረኒፍ ደገርሰ ኬሰኒ ረዴብተኒ ጎጩፍ አሲት አርገሙ ኬሰኒፍ አመስረ ደቤ መቃኮቲፍ መቃሞቱማ ናኖ ኦሮሚያቲን ገለተ ጉዳ ቀቡ ኢስኒፍ ኢብሱም በርባደ የሮ ብየረ ተጋሚን ዲኖ ታነጋመው ፍረኮ ረጅርቱት ብይ ዋሚቸ ጆሌ ሺቲፍ የሮ ዋሚቸ ደሲቱ ብያ ፈዋተኒ ሀለ ጅሩረት መሪያተኒ ኢላ ፊላሜ ወሊ ገልተኒ ቶኩማን ዱሉፊ ከንዱሌፍ ማቲ ሳዱ በዳበተኒ ሀሚሌ ጅምሱፍ ደገሩፍ ኩተኖን ከውን አዳ ኡመተ ጎታት አመለ ኡመተ ደመቅና ፊ ብየው ፊ ጃለቱት አመላ ፊ አዳ ሶን አዳ ኡመተ ኦሮሞት ወንቲ ሲን ሀደ ጎቻ ጅርተኒስ አዳ ጎቱማ ኬሰንራ ከመደዳ ኢሲን ኡመተ ይቱ አምበናፍ አርፈን ቀሎ ወሉማ ገለት ኡመን ሀረርጌ ሴና ኡመተ ኦሮሞ ኬሰት ኡመተ ሴና ጎቱማ አዳ ቀቡ አከታተን ፍረዲሲ ዲኖን ኬነስ በሬቸኒ ቤኩ ጎቱማ ኬን ከምራ አፌ ደቺፊ ጋርናኖ ከና ኢዶዋን ጎቶን ኢቱፊ ከነከ ያያ አሊ ስሬ ሙጬ አመድ ሙጬ ሮባ ቡታፊ ከንከነ ፈካተን ዲኖ ተኝማ ኦሮሙማ ኬኝ ሙልቁፍ ኑራ ኑረት ዱለን በርበዴ ሱፍ ዲገ ኢሳኒ ደንገላሰኒ ለፌ ኢሳኒ ጨብሰኒ ዱረ ዳበቹን ሴና ጃይብሲሳ ዲገ ኢሳኒ ቲን ከተበን ሴናን በረበራን ኒያደተ ጎቶኒ ኩኒን ሴና ኦሮሞ ፊ ወሊገለ ኢትዮጵያ ኬሰት ቆፎ ሶ እንታኒ ሴና አፍሪካ ፈዱኛ ኬሰት ኡመን ያከ ከኒሳ ጉርማዬ ጋጉረ ከኒሳ ሄዱ ቀበተኒ ራያ ከኒሳን ዲነ ረት ዱሉዳን ጎቶኒ ቶፍታ ወራና ቢፋዳ ኡመኒ ዲነ በርበዴ ሱዳን ሴና አራ በሬሰን ኢጆሌ ኦሮሞ ይቱ አፍረን ቀሎ ፊ ኡምበናት ሙጬ አመድ ሙጬ ኢሰ ሴና ሂሜፊ ከኒሳን እትዱሌ ቀብሪ ኢሳኒ አዋሽ ረት ጎዴፍ ጀደሜ ጌረርሳን የሮ ገረገራ ጎተ ሴናን ኢሰ ያደቱደ ከናፍ ኢጆሌን ሙጬ አመድ ሙጬ በገገመደን በገገመነ ስንንጀቹ በርባደ
seenaa bara fagoo dhiifne gootummaa waggoottan shantama darban keessatti raawwatame keessaa tokko qabsawaa hangafaa fi oromoo kan ta'e goota ilamoo qilxuu fi hiriyoonni isaa dhiiga isaaniitiin qaanqeen qabsoo oromoo harargee keessatti qabsiisanii fi gootonni gootaa olii jaarraa abbaa gadaa fi qabsaa'onni ilmaan oromoo afran qalloo ituuf humbannaa seenaa gootummaa bara baraan yaadatamaa jiraatu nu dhaalchisanii jiru. Akkasumas hayyoonni oromoo kan akka Sheek Bakrii Saabaloo, Sheek Mahammad Rashaad Abdullee, Ayyuu Abdul Kariim, Abubakar Muusaa seenaa aadaa afaan aartiif miidiyaan oromoo dagaagsuu fi guddisuu keessatti seenaa guddaa warra hojjetan warra seenaan oromoo bara baraan yaadataa jiraatudha. Baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuu barbaada. Seenaa cululuqaa dhalootaa irraa qofa osoo hin taane dhaloonni boruus ittiin boonudha. Isin ilmaan gootota dhaloota seenaa boonsaa akkanaa irraa horee daraaree as ga'edha. Kanaaf uummanni oromoo hundi jaalalaaf kabaja guddaa isiniif qaba. Mootummaan oromiyaas dinqifannaa fi marartee addaa kan isinii qabu ta'uu isaa carraa kanaan ibsuu barbaada. Hinaaftonni yeroo oromoon abbaa biyyaa ta'ee biyya hoogganaa jiru kana keessatti milkaa'ina oromoo itti naafuun ilmaan abaarsaa shoror keessaa wayyaaneef juntaa biyya keenya irratti waraana baname kun Itoophiyaan an hin bulchine an hin saamne diigamuu qabdi jechuun biyya diiguu irratti kan xiyyeeffatanidha. Waraanni biyyoonni gara lixaaf jijjiirama guddaa Itoophiyaa jibbaniif qabeenya keenyaan fayyadamnee hiyyummaa keessa akka hin baaneef bara baraan qalqalloo qaraa qabannee osoo lafa diriiraaf bishaan gahaa qabnu qicaa qamadii harkatti nuuf qican kadhachuuf balbala isaanii akka dhaabbannu akka qaanofnee salphina keessa jiraan mataa gadi qabannee boqoonnu cabdee akka jiraannu barbaadaniin deeggarame nurratti gaggeeffamaa jira. Waraana murnoota qubaan lakkaa'amaniin uummata miliyoona 120 ol irratti banamedha. Isin cabsinee aangoo irratti deebina jedhanii yaaduuf hundaa ol kan isaan kakaase fedhiif aangoo qofa osoo hin taane saamicha qabeenya oromoo irratti gochaa turan itti fufsiisudha. Ufumaa cabanii badan malee ammaan booda uummata oromoo cabsuun hin danda'amu. Wayyaaneen juntaan fardeen ishii waggoottan 27 guutuu gochaa suukaneessaa uummata oromoo irratti raawwachaa turte isin uummata harargee caalaa qaamni ragaa bahuu danda'u hin jiru. Quuqaayitillee abbaa hafee mitii abbaa rafetu beeka akkuma oromoon jedhu san dubbiin harargeen qabeenya isaa jimaa gabaa haqa qabeessa akka hin gurguranne dhoowwuuf saamtootaa fi dulloota jeneraalootaa fi koloneeltoota isii itti naquudhaan gabaa jimaa keessa naquudhaan wayyaaneen maal akka gochaa turte uummata obboleeyyan Sumaalee fi Oromoo walirratti duulchisuun akka du'uufi hiyyoomu gochuudhaan hiyyummaa dararaa hamaaf saaxilaa turuunsa godaannisa seenaa bara baraan yaadatamaa jiraatudha. Ajjeechaan Calanqoo, Awwadaay iddoo adda addaatti uummata keenya kan nagaaqee isaa keessa jiraatu irratti garjabinaan wayyaanii raawwatte kan dagatamuu miti. Hanga har'aatti gadda san keessaa hin baane oromoo yeroo mammaaku waan darbeen kaasanii booyanii jedha. Amma wanti kana hunda kaasnuuf booyuuf osoo hin taane irraa barannee roorroon akka nutti hin deemine tokkummaan ofirraa qolachuuf. Har'a garuu waan darbe akka waan daganne itti fakkaate juntaan gochaa suukaneessaa kaleessaan nuunatti raawwataa ture ijaa shaboonni qachuun ammas deebi'ee isin bita isin ajjeesa isin saama isin buqqisa jechaa jiru kanarratti duullee biyya diiguuf hawwiin isaan qaban fashaleessuun ergama guddaa yeroo ammaa kana nuundarraa eegamudha. Seenaa roorroo kamuu afoo dhaabbannee fi falmannee mo'achuuti. Diinaaf mataa gadi qabachuun waamicha biyya irraa dheessuun duubatti hafuun seenaaf aadaa kennaa miti. Har'a seenaa cululuqaa
kana deebifne sadarkaa olaanaa mirkaneessuun yeroo baay'ee murteessaa ta'e keessa jirra. Oromoon tuuta kanniisaa ka'aa juntaa barbadeessaa shan eegantuu dhabamsiisaa jechuun jennee dhiichisuudhaan roorroo biyyarratti dhufe injifannoon qolachuuf yaadaaf gochaan tokko taanee ammas dammaqina guddaan qe'ee keessan eeggachaa waraanarrattis hirmaachaa seenaa abbootii haadholiin keessan irra deebitanii akka galmeessitan cimsee isinitti dhaamuun barbaada. Dhumarrattis raayyaa ittisa biyyaaf humnoota nageenyaa goota olii kabajamoo Dr. Abiy Ahmediin durfamaa seenaa injifannoo haaraa dirree waraanaa irratti galmeessisaa jiraniif milkii fi injifannoon akka goolabamu waan gochuu qabdan hunda akka raawwattan irra deebi'ee isin yaadachiisaa. Biyya dhiiga abbootii keenyaatiin eeggamtee dhiiga abbootii keenyaatiin ni kabachiifna, ni moona. Injifannoon kan uummata Oromooti. Ulfaadhaa galatooma.